Aanaa Jillee Dhumuugaa kilaastara sadeen ganda Lugoo fi Mataa Horaatti kutaalee hawaasaa garaagaraa waliin waltajjii marii raawwii hojiilee nageenyaa fi misoomaa ji'oota 10 mariin adeemsifameera. Sagantaa kanarratti bulchaan bulchiinsa sablammii Oromoo Obbo Ahmad Alii, itti gaafatamaa paartii badhaadhinaa damee siyaasaa bulchiinsa sablammii Oromoo Obbo Jamaal Alii, bulchaa Aanaa Jillee Dhumuugaa Obbo Alii Said akkasumas qooda fudhattoonni argamaniiru. Maricharratti haasaa baniinsa kan taasisan bulchaan bulchiinsa sablammii Oromoo Obbo Ahmad Alii, hawaasni kilaasterichaa bakka nageenyaa fi misooma irratti bakka waamamanitti adda durummaan kan argaman gaachana hawaasanichaa waan taataniif tokkummaa fi gootummaa keessan bifa kanaan cimeetti fufuu qaba jechuun dubbataniiru. Bulchaan duree Aanaa Jillee Dhumuugaa Obbo Alii Said akka jedhanitti barannee hojjennu malee hirkattummaa jalaa hin baanu. Biyya nageenyaa fi badhaatu ta'e uumuuf barnoonni dirqama waan ta'eef barnootaa fi nageenya irratti cimuu qabnas jedhaniiru. Odeeffannoon kan kominikeeshinii aanichaati. Itti aanaa bulchaa naannoo Amaaraa Abduuseen, hoggantuu biiroo barnootaa Mulunesh Daasee akkasumas hoggantoonni biroo ijaarsa biiroo fayyaa babal'isuu fi haaromsaa daawwataniiru. Hojiin babal'inaa fi haaromsa waajjirichaa pirojektii mul'ata qabu ta'uu itti aanaan hogganaa naannichaa Obbo Abduuseen ibsaniiru. Pirojektichi haaromsaa fi babal'isuu akkasumas ida'uu kan of keessatti hammate ta'uu kaasuun kanaan dura kan cufaman banuun bifa jijjiiruun bu'aa qabeessa akka taasisus ibsaniiru. Hojiin ijaarsa waajjirichaan gaggeeffamaa jiru riifoormii kenniinsa tajaajila mootummaa naannichatti raawwatamaa jiruun kan wal simu ta'uu ibsaniiru. Ijaarsichi namarratti kan xiyyeeffate akka ta'e kaasuun hojjettoota hundaaf haala mijataa uumuu fi turtii daa'immanii kan qabate ta'uu ibsaniiru. ዜጎች በልፋታቸው በጥረታቸው ጅጅረማ ቡኡራ ኢትዮጵያatti fiduuf hojii aadaa godhachuun oomishtummaa guddisuun dirqama jireenyaa ta'uu akka qabu ministeerri hojii fi ogummaa Mufaarihaat Kaamil ibsan. Marii paanaalii qooda fudhattoonnitti hirmaatan mata duree aadaan hojii fi oomishtummaan birmadummaa biyyaaf jedhuun marii paanaalii gaggeeffame kanarratti hoggantoonni olaanoo federaalaa, naannoo fi keessummoonni waamaman argamaniiru. Mariin paanaalii kun aadaa hojii fooyyessuun, carraa hojii uumuu, ogummaa guddisuun guddina biyyaa goomsuuf qooda fudhattoonni qooda isaanii akka bahan hubannoo uumuu irratti kan xiyyeeffate akka ta'e dubbataniiru. Ministeerri hojii fi ogummaa Mufaarihaat Kaamil akka jedhanitti jijjiirama bu'uura Itoophiyaatti fiduuf hojii aadaa godhachuun dhimma jireenyaa godhachuun barbaachisaadhas jedhaniiru. Carraa jirutti fayyadamuun hojjetanii jiraachuuf aadaan hojii maatiirraa eegalee jiru akka jijjiiramu hojjechuun barbaachisaadhas jedhaniiru. Galmi aadaa hojii guddisuuf qabame kan milkaa'u hubannoon hawaasaa wayita guddate ta'uu ibsaniiru. ፈንታ እንዲሆን ማድረግ ይቻላል። odeeffannoon kan tajaajila oduu Itoophiyaati. Itoophiyaan kenniinsa tajaajila mootummaa ammayyeessuu fi komii bulchiinsa gaarii jiran furuuf riifoormii taasisaa jiraachuu Komishinariin Komishinii Siivil Sarvisii Dr. Mokraa Hayilee ibsan. Komishinariin Komishinii Siivil Sarvis Dr. Mokraa Hayilee tajaajila mootummaa fi bulchiinsa biyyootaa miseensa Gamtaa Afrikaa 10ffaa wal cinaatti keessummeessitu ilaalchisee ibsa kennaniiru. Yaa'iiwwan kunneen waxabajjii 14 bara 2017 irraa eegalee guyyoota walitti aanan sadiif galma walgahii Gamtaa Afrikaatti ni gaggeeffamas jedhaniiru. Dabalataan Komishinariin Komishinii Siivil Sarvisii Dr. Mokraa Hayilee akka jedhanitti yaa'iin tajaajila mootummaa fi bulchiinsa Afrikaa taate waggaa lamatti attokko gaggeeffamudha. Yaa'ichi dhaabbilee mootummaa haalawwan jijjiiramoo dandamatanii qormaatilee baraabaratti darbaa dhufan hatattamaan furuuf kan akeekame ta'uu ibsaniiru. Rakkoolee tajaajila Afrikaatti kuufaman furuun dhaabbilee misooma fooyya'aa fidu tumsa uummattootaa cimsan uumuu kan dandeessu ta'uu ibsaniiru. Odeeffannoon kan tajaajila oduu Itoophiyaati. በተለየ ወንጀል ባህሪዎች ተለዋዋጭነት ጋር ተያይዞ ቀበኛ ጎቸ የካቲን አርገሜ ዮኪን ማለቃ ሴራ ቀበሰ ፈከሰኒ ኢየሱፍ ሽሮርኬሱማ ማለቃን ደገሩ ተወቹ ፊ ኢትሱፍ ለብሲ በሄ ማኒማሬ በከቦታ ኡመታ ረጋይ ሴራ ለብሲ በሄረቲ ሐዋሳ ፎዴፈኖ ደበለታ ከኑፍ ዳይሬክተሪ ኦላና ተጃጅላ ነገኝ ፋይናንሲ ሙሉቀን አማራ ይብሰከነኒሩ ለብሲጂ የከሽሮርኬሱማ ኢትሱፊ ተዋቹፍ ከንደንዴሲሱ አከሱማ ሴራ ኢዲላ ዱንያ ወሊን ከወልሲመቴ ተውስዱበተኒሩ labsiin kun qabeenya gocha yakkaatiin argame yookiin maallaqa seera qabeessa fakkeessanii dhiheessuuf shororkeessummaa maallaqaan deeggaru to'achuu fi ittisuuf sochii idila addunyaatti taasifamuun Itoophiyaan gahee ishee akka bahattu ni dandeechisas jedhaniiru. Qorannoo taasifamu kamiyyuu ajaja mana murtiin qofa akka teessimaniiru. የህግ ማዕቀፍም ጭምር እያሻሻሉ መሄድ አለባቸው. odeeffannoon kan tajaajila oduu Itoophiyaati.